kutaa magaalaa Lidataatti waajjirri bulchiinsa misooma lafaa kenna tajaajila ammayyeessuu fi si'ataa taasisuuf riifoormii gaggeessaa tureera. Waajjirichi xumura sagantaa riifoormii kanaarratti uffata dambii hojjettoota isaa hanga caasaalee aanaa jiran uffatanii tajaajila kennan ifoomseera. Sagantaa kanarratti argamuun ergaa kan dabarsan hojii raawwachiisaa olaanaan kutaa magaalaa Lidataa obbo Sayid Alii, riifoormiin waajjirichi gaggeessaa ture guutuu ta'uu kan danda'u tajaajila si'ataa fi iftoomina qabu hawaasaaf dhiyeessuu yoo danda'edha jedhan. Kanaafis tajaajila kennamu teknoolojiin deeggaruun komii kenna tajaajila keessatti kan hambisuuf mootummaan xiyyeeffannoon hojjechaa jira jedhan. Riifoormuu hiittamu allaan mi'oonoo baasisaasaaf bakkanannaaf qaxaamayinaaf gilisannaaf baalloonaaf haxaan naqaltaafaa boona mangar baabarasabuun sinnaagalagal. Riifoormichi guutuu kan ta'u ilaalchaan gaarummaa fi amanamummaadhaan bifa iftoomina qabuu fi ariitiin yoo hawaasa keenya tajaajiledha. Yeroo hedduu tajaajila naannoo waajjira lafaatti kennamu irratti komiin ni kaa'ama. Waajjirri kun dhaabbilee riifoormiin irratti gaggeeffamaa jiru keessaa isa tokkodha. Waajjiricha teeknoolojiin walitti hidhuun ammayyeessuuf tajaajila isaa si'ataa taasisuun barbaachisaadha. Tajaajila gurgurachuun dhaabbachuu qaba. Haalli barame jijjiiramuus qaba. Kana jijjiiruuf mootummaanis xiyyeeffannoon hojjechaa jira. Bakka bu'aan itti gaafatamaa waajjira bulchiinsa misooma lafaa kutaa magaalaa Lidataa obbo Teediroos Tsaggaa'ee hojii riifoormii hojjetamaa ture keessatti miira tajaajiltummaa hojjettootaa sadarkaa walfakkaataatti fooyyessuuf hojjetamaa turuu fi kenna tajaajila ammayyeessuuf tajaajila waraqaa irraa bilisaa akka eegalan dubbataniiru. Uffanni dambii guyyaa irraa ifoomes walitti dhufeenya tajaajilaa fi tajaajilamaa kan cimsu ta'uu eeraniiru. የመሬት ልማት አስተዳደር ለረጅም ጊዜ ሪፎርም ላይ የቆየ ተቋም ነው። ቡልጂንሲ ሚሶማ ለፋ አባተ የሮድ ኤራ ሪፎርሚ ገገሳ ትሬዳ ሆጂ ሪፎርሚ ኬሳ እንይቶኮ ኢላልቻጋሪ ተጃጅሉማ ሆጀቶታ ጭምሱን ሰደርካ ወልፈካቱራን ገሁዳ ካናፊስ ሆጂን ተጃጅላ ቴክኖሎጂን ዴገሩፊ ተጃጅለ ከነሙ አመየሱ አክስመስ እትቆፊን ሰደበሉ ሆጂ በበልዳን ሆጀተማ ትሬራ ተጃጅሊ ወራቃራብልሰቴ ከነሙ ጀርቀበራ ጉያ አራከነስ ኡፈታ ጀቱታ ዋጅርቻ ኢፎምስኔራ ሆጀቶኒ ዋጅርቻ ኡፈታ ደምቢን ተጃጅሉን ተጃጅላ ፊ ተጃጅላ ማግዱቲ ኢፍቶሚን ያከጅራቱ ከንታሲሱፊ ሚራ አማነሙማ ከንሳኒ ተሮከቴ ኢማን ከስተማሪ የሮዱ ፈንሌ ሐከሰልባት ሆጀታ አጭ ከሳ ተኡ ከኝ አደባሰኒቶ ወንቶተ በርባደን ካለቲኑ ጋፈተንሌ ካለቲሰን አከተገርሲ ፈሙታ ኡኒደንዳ አይቹለ ከስተማሪን ወልጋፈቱ አስከይሶ ጀታ እሶ ጀታ ወና ከናቲን በርባደደኒ ዮሮ ወልጋፈተንሬ ንጂ እኒ ዮሮ ሰልጣቱ ሆጂንሌ ደፈቶ ሐኮ ሆጀታሙታ ኢኒፎርሚች ገሩአናፊ ባይ በርባችሳላ ተኮፋ ዳብቸራ ከወጀኑ አዳን ባሳ ለመፈሙ አመንቱማፊ ኦፍ ቆልቆሉማዳ ነከተጃጅሉ ንቀርቀረ ከነድራ መተጃጅላ ቱሪራ ከነቦዳ ኢፍቶሚናን ኢማሚ ለገረከኛ ዱፈን ሴራን ተጃጅሉ ኑራይ ገማይ ኡፈኒ ደምቢ ቆፍቲ ሪፎርሚቸ ከሰቲ ቡአምቡሱ ከንጀደን ወጀቶን ኩነን ማሚዶታ ገረሳኒ ዱፈን ሚራ ኢትጋፈተሙ ማቲን ኢጀወድቂጣን ተጃጅሉ ቆጳው ወከታኒ ሲመኒሩ ኑይ ሐራሲት ዮ ኒሰ ተጃጅላ ማለ በከብራት ትራንግኔት ለ ተጃጅላ ሙንከኛ ኖሉ ማለፊ ወልቀበታዳ አስቲ አራዮ ኢቶሚና ተጃጅለ ቦሩፊሞ ናሞኒ ሱኑ ጋርጋሩ ማለ ኑሚዳን አበኒ ከኛ ጋሩ ናሚላ ባይ ኤቱፋ ወረደደ ቦሌኒ ሲንፉ ወሪ ሴራኒስ ቴክኖሎጂ ተፈየደሙ እንደንደኝስ ኒድፉ ከናፉ ማልጎቹ ቀምና ወራ ቦሌ ወለደደባዳፍ ዱርሰ ከኑ ቀምና ሴራን ከበጁማዳን ተጃጅሉ ቀምና ጀዴታ ያዳ